Milkaa'inni kan keetuma, namarraa of eegi. Yaa hundaan olii koo, kaayyoo keetti cimi, akka na jaalattu hundumattuu himi. Anis sittan himaa maqaa kee ol kaasee, akkan si jaaladhu lubbuu koo caalchisee, sagalee dhokfattee keessa kiyya lixxee, hirkata si godhe akka waaqan qixxee, sakandiif si dhabnaan waa'ee kee tan yaada, dhibee qabaadheen miti jaalala keefan aada, halkanis suman yaada, sakandiif gad hin ciisu, nan dhiisas yoon jedhe yaadni kee nan dhiisu. Hatee hateen si ilaala akka ilmoo dhabaa, jaalalli kee anaaf hiika guddaa qaba, kanaaf si jaaladha lubbuu koo caalchisee, yaadni kee nan dhiisu. Hatee hateen si ilaala akka ilmoo dhabaa, jaalalli kee anaaf hiika guddaa qaba, kanaaf si jaaladha lubbuu koo caalchisee, ansuma filadheen jireenya koo dhiise, ansuman barbaada halkan guyyaan. Takkaa waan maatiin kiyya jedhan irraa maqee hin beeku, wanuma fedhe iyyuu yoo ta'e jechaadha. Still now maatii kiyya bira kan inni jiraadhu waan anuma isin beektani. So maatiin koo immoo abii koo accept hin goone, hin jaalanneen, maaliif akka ta'e hin beeku, akka obboleessi koo isa dhaanutti illeedha kan inni gahe, akkuma argaa turtan jechaadha. So bakka osuman hin jaallatiin abii gorraa fagaachuun dirqama natti ta'uutti jirti jechaadha. Sababni isaas maatii kiyya irra tarkaanfadhee waan maatiin koo naan jaallatiin waa tokko murteessuu hin barbaadu jechaadha. Wannumti maatiin hin jaallatin iyyuu hin ta'u. Hagum feete namni wal jaallaturree, hagum feete wal fedhee wal barbaadurree, eeyyamni maatii keessan jiru taanaan, maatiin eebbisee walitti gadi sin dhiisu taanaan bareeda hin ta'u. Ani intala si yaamuu hin danda'u si yaade. It's okay, normal. Kaameeraa moostii qaqqabuu hin danda'u akkasumatti callisee. Ara rakkina hin qabu. Hin danda'a miti? Yeah. Qaamaadha. Andii maaldha? Maanni? Natti himi maaldha? Maalan sitti hima? Ayoo, waan sitti himachuu barraan minaamin itti namamte. Kalee galgala immoo brother faana live irra jirtu. Yaa, xiqqoo brotheriin kee maani maaf akka ta'e hin beeku. Xiqqoo bifa aariitiin dudubbate. Duraanis Viidiyoo muramee ba'een arge. Yaa, ida galgala waa haasofne minaamin turre. Waa baay'ee dudubbatee namni baay'ee dhiisisa bakki. Dhiisu wayyu ana kee caala. Garaa naa baatu jetta. Saafii garaa naa baatu. Innaa maaltu sitti dhaga'ame gara? Real gootee wanti fudhattee jira waan isa faana dubbattan keessa jechuun ani viidiyoo kutameen arge iyyuu. Yaa, inni yaada isaa dubbata. Namni immoo waan isatti fakkaate. Maatiin wanta jaallatu tokko jira, maal beekta? Abbaa qabeenyaadha namni suni, mucaa wayii tokkotu immoo gamoo namni qaba, namichi suni abbaa qabeenyaadha. Mucaan wayii immoo gamoo sana fuuldura taa'ee caammaa xaraga. Caammaa xaragee jiraata, si gale. Ma akkasumatti siyaasni kee anaaf si wal biratti ni argite miti? Fakkeenya la maatii keenya jaallatta miti? Namni maatii isaa jibbu hin jiru. Maatiin keenya jireenya keenya keessatti utubaadha. Allaattiin joortee joortuu reeffi ishee lafaadha, Oromoon gaafa mammaaku. Nus eessumayyuudhaan maatii keenya waliin garmalee walitti buunee sadarkaa bakka walirraa fagaanne jedhamurra ga'ullee, yoo xiqqaate reeffi keenya deebi'ee maatiidhuma keenya bira kan inni dhufu. Jechuun maatii kee bakka tasuma ignore gochuu hin dandeessu. Cituu hin dandeessu. Rakkoon garaa garaa illee yoo uumame dhiiga ilkaanii kaan tuttufaa kaan xuxxuuxaa jedha Oromoon gaafa mammaaku. Maatiinis akkasuma jechaadha. Haga quuqamte quuqamte. So maal siin jechuu barbaade kanani, maatii kee hin jaallattaa jennaan nan jaalladha jette. So amma harmeen dhumti kee jechaadha. Harmeen dhumti kee. Mana faana si argite miti amma? Already bakka public gooneera wanna relationiin anaaf si gidduu jiru. Innaa lafuma jechuun bakka akkasumatti soorettiidhuma intaluma jedhamtu san hin barbaadu. Bakka jechuun nan feetu harmeen kee sii galee fakkeenyadha. Harmeen kee si waa hunda keedha. Bifa ishee kan sitti jijjiirtedha. Osoo hin nyaatiin kan si nyaachistedha. Osoo hin uffatiin kan daara si baafte. Challenge hedduu hojjaa hojjetamuu hin qabne hojjetteeti kan isheen si guddiste. So waan isheen jettes jaalalli ati anaaf qabdu. Harmee kee jechuun harmeen kee waan jette san irra tartee akkana bira haftu si godha. Gaafni kun illee gane maaf akkatti na gaafatte hin beeku baadhillee, yaa'u jireenya kan namaa laatu Rabbi. Yaa'u namni harkaatiin qopheeffatee yookaan immoo ittiin godhee ittiin seensisii kennuuti. So yaa'u amma dandeetti nan waan ni godha. Yaa'u motheriin kun naa filuu hin dandeessu as keessatti, si galanti warra kun. Garuu hin ta'u jette yoo bakka jaluma murteetiin hin ta'u na filadhu Rabbi naa laatinnaan motheriin koo Rabbii ol miti. An kanan murteessaa tokkotti. Isaan immoo kan jedhan jedhan akkasitan murteessa. Maazariin kee anaaf soorettii kee Yaa bakka filadhu yoo siin jedhan. Ani koo sooritti kun jireenya koo walitti hin dhufu. Jireenya no gaafin si gaafadhe. Si jammaar koo sittan hima. Maazarii koo wajjiniin waggaa 18 yookaan 20 yoon jiraadhedha. Si galinti? Mee tacha garuu maazariin kee shoora guddaa qabdi guutuu jireenya kee Hin keessatti. qabdi sirriidha. Maazarii koo ignore gochuu miti. Si galinti? Waggaa fakkeenya maazariin koo waggaa 20 naammitti na wajjin turti. Jireenya koo keessatti amma 20 sanaatti na ajajuu namoonni hiree koo naa murteessuu dandeessi. Si galinti? Waggaa 20tii ol taatee yookaan 18 ol gaafa taatu gaafa of dandeessu hiree mataa kee qofii kee murteeffatta. Maaliif? Keessumaa amma fakkeenya jaalalli ati amma maatii faana kan gochuu qabdu mari'achuu dandeessa. Gaafachuu nan danda'a akka nama tokkotti gin maatii koo sana wanta ani godhan fakkeenya ani haadha manaa godhee fuudhee haadha manaa koo sana faana waggaa dheeraa laa gidduutii ba'e wanta biraas si eeggata gaafa na jiru sooriirraan dhagaa jedheen dhiise waan dumaa. Isan dhagee akka nama dhageenye ta'een dabarse. Yaa sanaaf natti siqtee? Natti mamma sanaaf natti siqtee moo natti hin siqne bakka sooriin hin barbaadu bakka. Innaa soolan faana maal gidduu keessan jira miti? Walitti deebitaniittu. Maal jedhee wanti sitti mesee galaa? Amma oduu eeressuun naan hin barbaadu. Natti himatam. Sitti maan jira amma Biikoo. Ani tiriitiidhaaf miti kan sitti dhiyaadhe. Bakka amma garuu dhaabuu qabnaan. Naa yaadduu ati. Dhaabuu qabna. Ee bakka dhaabachuu qaba. Relationiin amma akkasitti intini jedhee jiru kun yeroo muraasaaf illee ta'u dhaabbachuu qabaan bakka. Yookiin maatiin hundi Abiikoo qoy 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 qoy. Maatiin hundi kiyya hiyyeeyyuu jechaadha. Maybe conditionii inni keessa galaa jiru argee na hubachuu danda'a sii galee. Sana booda wanti ta'u ni ta'a ta'a. Ilaaluun, cinqamanii muddamanii of ilaaluun, of madaaluun, of cabsanii of wal'aanuun hin darba. Hin darban siin jedha. Maaf bokkaan roobee lafti qoora. Aduun dhihee lafti joora. Dukkanaa'ee lafti ifa. Guyyaan darbee torbeef sifa. Wal dabarsee karra cufa. Hin darba, hin darban siin jedha hunduu bakka hin turu. In hafa, hin hafan siin jedha kan hin jigne hin jiru. Kan si dinqu guyyaan meeqa dhufee darbee gootummaa kee meeqa sarbe. Kan si dinqu guyyaa meeqa guutee irratee namni dhufee namni irrate. Hin darba yoon jedhu, hin hafa yoon jedhu, si xiiqessuuf miti, si onneessuuf miti, si jabeessuuf miti. Jabaan kufee ka'a, gootomeetu galma ga'a. Ati ormatti of hin himin, akka baluu. Ilmoo damma faani leeta, hidda isaa maraa shanika, sifoo kan maraatanika. Ilmoo damma faani leeta, hidda isaa maraa shanika, sifoo kan maraatanika. Ilmoo damma faani leo, anganneen migira danqu. Ilmoo damma faani leo, saanotoo nanii nariite. Ilmoo damma faani leo, takkallee na bira dhabu. Ilmoo damma faani leo, edda toorra fi bariite. Ilmoo damma faani leo, ennaa.